ልጆችም ባባ ይላለ እችም አፍ ስለፈታቸው ማለት ነው። የሆነ ፈቅጃለሁ፣ እንገናኝ ብያለሁ፣ ልጆችን ላሳይክ ብያለሁ። እንደምታዩት አዲስ አበባ ነኝ ማለት ነው። Garaagarummaan hoolaa kanaa fi Saayidoo maalidha? Kanuma qofa natti hima. Inni garaagarummaan hoolaa kanaa fi Saayidoo maalidha? Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya egaa bakka jirtan mara salaamtaan teenya isin haa geessu. Hedduu isin jaalannuti kabajamtoota keenya. Akkasumattuu egaa har'a sagantumaa dheengaddaa san hanqa tokko irraa qabadhee dhufe viidiyoo har'a hayyuu fi Sumayyaan maxxansan irratti. Akkuma beektanitti egaa kaleellee jechaatu ture. Namni walitti hin taphatu, walis hin kasaarsu. Abbaa ilmaan keetii Sumayyaa wanni ati dalagu jirtu dubbii fokkatu waan komattiinis siin jeen ture, bilbilaanis siin jeen ture, hanqaan danda'u waasu dubbadha akka ilma namaatti. Wanni ati dalagu jirtu waan fokkattu Sumayyaa. Afaan abbaa warra keetiitis burjaajeessitee biyya biyya oofuun maaltu barbaachise? Gojjam, Gondar, dila kana maaltu isa oofee ugaa? Nuti ammoo guyyaa takka illee hin taa'in haati warra keetii hogguu ulaan baate xaaqaan jala biyya akka aadaa Oromoo san jennee ture itti jabeessaa turre. Ammoo ati waan fokkotaa dalagu jirtu Sumayyaa, wallaahi. Arraas deebiteen nuuni ati Finfinneen jiraa, magaalaa Finfinnee keessaan jiraa kottaadha. Achi natti haa dhufuu sayi wajji gatteenyaa haasoyinaa. Kalee maanii isin jee osoo sanaa jirtu. Sumayyaa lafarratti wajji haasawa waan jiru hallii godha akka dandahamutti hiikuu dandahama yoo namni walii gale alaa galaa itti Oromoon. Kanaafuu waliigaltee godhuun barbaachisaadha, dirqamaas. Tana maaltu isin dhoorke? Mee tana maaltu isin dhoorke wanni jechuu jiru? Wallaahi waan hedduu mataa nama dhukkubsa. Tamaam, maaltu tana isin dhoorke? Isin waliigaluu dadhabdaniiti. Maa lafarratti waliin galle Sumayyaa? Ammas Finfinneen jira jettee hogguu inni achi godarraa ka'ee Finfinnee dhufe ammas biyya biraatiin jira jee egaa Jabuutiin jira jee. Hogguu sanii mataan keenya dammuramu ammas obboleeyyummaa teenya dhaabnu jechuuf hin jedhu. Namni wal gorsuun barbaachisaadha. Hanga danda'utti WhatsAppii keetii irratti sagaleeleen sii kaayanii beekta Sumayyaa. Sumayyaa yeroo hundaa'u siin jaa namni waan takka irraa qabata. Jaarsi kee fuudhe fuudhisanii waliin feetu gattaa'e wajji haasa'u. Halleen akkana fifiiguu miti. Akkana yoo fifiidan taate waan takka ni qabu. Achiis Sumayyaanis hayyuunis wal dura yoo gatteessanii waan jiru dhugaa walitti himtan irra bareedaadha. Wallaahi billaa nuti illee itti gammanna. Aaliin teessan teessin daawwattu kabajamtoonni keessan daawwattoonni yuutuubii keessan illee itti gammada jedhee abdadha. Ammoo laakiin hogguu akkanatti akka shimbirroo uriitan achis gara feetafaa viidiyoo waraabdee hunoo achiin jira inni si jala girra akka makiinaa hoo qabaatte xiyyaaraa hoo qabaatte waan petroolaa kafalte. Akkasimi petroola itti naqattee kafalte. Laakiin dillii kun wanni dillii bahu kun masruufa ilmaan keetiiti Sumayyaa. Masruufa eenyuti? Ilmaan keetiiti. Tana beekuu qabda. Kalee siiniin jee gurbaa kana maa kasaarsuu barbaaddan? Wanni kun waan keessanii waan isaa qofaa miti. Horiin amma inni faffacaasu jiru Itoophiyaa dhaqa, Itoophiyaa irraa Yamanii deebiste, Yaman irraa Adan, Adan irraa Sanaa, Sanaa irraa ammas Itoophiyaa deebiste. Itoophiyaa osoo hin teenyeeti Finfinneen jira jettee jala si jala dhufe. Finfinnee irraa kaateetiin Gondar manni jira jetteen Bahar Daar si jala dhufe Sumayyaa. Gondar si jala dhufe. Arraas deebitee Finfinneen jira jettaa Sumayyaa. Wallaahi billaa waan ajaa'ibaati. Waan hedduu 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 nutuma kanaa akka ijoollee nutti taphachuu jirtu Sumayyaa. Kana ta'uu hin qabu. Obboleettii ta'e tasgabbaa'u. Gizee 20 siin jee tasgabbaa'ii. Kanaafuu Sumayyaa harka jaarsa keetii qabadhu waliigalteen waan takka godha. Wanni hin hiikamne hin jirtu. Namni wal dura taa'e. Wallaahi wanni hin hiikamne hin jirtu. Akkana wal dura fufuu warra gaariidha. Akkana hiikaan ka'e akkana beeytanii hiikaa. Siis hayyuunis Sayyidilleen kalata wallaahi kalata. Daawwattoota illee burjaajeessitan meeqaa komatti naaseen isaa Abdi Naasir akkami haalli isaanii kun akkami karam deemu jira. Karaa inni deemu jiru daawwattoota kiyyana wajji agartan akkuma isin agartan kanatti hin argaan. Hagaa dhiyeenya waliin qabaannee isaan dubbisu malee dubba ammoo akkuma isin agartan kanatti hogguun kanaas haasaysu kanaas haasaysu haasayuun isaanii faalluma akkana harta kan jiru. Maaliif waliigaltee dhaba. Kanaafuu waliigaluu qabna. Yaa ilmaan Oromoo. Yaa obboleeyyan kiyya, Sa'iid Bayaan Hayyuu Sumayyaa, walii galtanii walii gallee karta akkatti haa fixannu. Karta akkatti haa buusnu. Wanni hin dhumne hin jirtu. Waan feetu dura teessee yoo haasofte irra bareeda, ammoo akkana fifiidee hiikaan ta'u jaartiisaati funyaan uratti. Kalee jaalattee heerumte. Akkana funyaan uratti jaartiisaati. Hayyuunis kalee siin jaaladha jettee korroksii dhuyte. Funyaan uratti jaartiisaa sanis. Inni hoo funyaan uratti jaarsa keessatti. Ammoo wajji teessanii daandii irratti yoo waan takka hiiktan irra bareeda. Yoo lafarra gabbuutanii wajji haasoftan irra bareeda. Sumayyaa, waan kana taraa 20n deddeebisa. Anuma kanaa kijibaan godhu jirtan dhuguma rabbiitti. Ogguun daawwattoota kiyyaasii waan biraa itti hime, isin waan biraa daleedan, kana waan ajaa'ibaati. Dhumu jirti khalaas, insha Allah hanqa gabaaba jenne. Sumayyaa, Finfinnee keessaan bahin hanqa so dhufu. Anillee reefu sagalee kaayeefin ture Sayid. Inshallah sagaleen san bira geessi jeetii yaada. Hanqa inni sun dhufu Finfinnee keessaan bahin harka wal qabatanii Adaamaa dhiixanii waan san hiikuu qabdan. Finfinneetti hiiktan jettanis ni dandeessan, rakkoo hin qabu kun. Wallaahi waan rakkoo qabu miti. Isinii rakkoo godhu jira malee rakkoo takka hin qabu. Waan sagantii takka waa fixuu dandeessan takka. Yaa jamaa. Rabbi sodaadhu inshallah. Hundi keenya, Sumayyaanis, Sayidis, Hayyuunis. Sumayyaa kana mee na wajji caqasaa, na wajji ilaala waan isin jettu. ልጆችም ባባ የታለ እችም አፍ ስለፈታቸው ማለት ነው ባባ የታለ እያሉ ስለሆኑ እሷ ራሱ በቃ አሳያቸው ምናምን እያለች ነበረ ማለት ነው። ስለዚህ እኔ ሰይድ እኔ ይኸው ፈቅጃለሁ፣ ና እንገናኝ፣ አዲስ አበባ ነው ያለሁት። ና የሆነ ፈቅጃለሁ፣ እንገናኝ ብያለሁ፣ ልጆችን ላሳይክ ብያለሁ። እኔም አንድ ነገር ሁነክ እዛ ወይ ቀርተህ ከሚቆጨኝ እኔ እኮ ግራ ገባኝ። ጫካ ጫካውን ሂዶ መንገድ ጠፍቶበት ነው እያልኩ ነው። ስለዚህ ናና ልጆችን ላሳይክ። እኔ ይኸውልህ አሁን እምቢ ካልክ ጥፋቱ ያንተ እንጂ እኔ አይደለም። ስለዚህ ተሎ ብለክ ና። እኔ ልጆች ይዤ ወደዛ ጎንደር አልመጣም። እኔ ያላየሁትን ሀገር ሁላ አንተ አየህ። እኔ ጎንደር ስንት ዓመት ሄጄበት አላውቅም። ቤተሰቦችን ከ15 ዓመት በላይ ይሆነኛል ማለት ነው። 15 ዓመት ምናምን ይሆነኛል ሄጄ አላውቅም። ጎንደርም ገጠርም ሄጄ አላውቅም ማለት ነው። እና እዛ ያሉት ቤተሰብ ራሱ ነይ ሲሉኝ በቃ አትችይም ብለው ነው የእግር መንገድ ከልጆች ጋር ወደ አዲስ አበባ የመጣሁት ማለት ነው። ስለዚህ ምን ልልህ ፈልጌ ነው ሰይዶ፣ አሁን እኔ ስለፈቀድኩኝ እኔ እየለመንኩ ነው። በተለይ ናና አዲስ አበባ እንገናኝ። አዲስ አበባ ና። አዲስ አበባ አይደለችም እንዳትል፣ ወላሂ አዲስ አበባ ሆቴል ውስጥ ነኝ እያልኩ ነው። ሆቴል ውስጥ ነኝ። ዙሮ ከአዲስ አበባ ውስጥ አልወጣም። አዲስ አበባ ጠብቅሃለሁ። ና በሰላም ልጆችህንም የናፈቁህን ልጆችህንም። ያው እንግዲህ እንደምታዩት አዲስ አበባ ነኝ ማለት ነው። ይህንን ይመስላል አዲስ አበባ እና እዚህ ነው ያለሁት። አዲስ አበባ ውስጥ ነኝ። ያው አዲስ አበባ እንደሆንኩኝ እንድታምኑ ወጥቼ ነው። Maaltu kana sii dhabe gaafa as nu bira jirtan? Hallii kana silaa gootee duruu finna yaa Sumayyaa. Gaafa inni Finfinnarra Itoophiyaarraa ka'ee dhufe maal isin jee? Haala fateenyee finnuu Sumayyaa, yoo aara qabaatte jennaan, lakkee ana aaran qabuu, jaarsa kiyya harka bareedaan hin taqabbalaa naan jette. Ammoo deebiteetti badde jechuudha. Kuni silaa waan inna keeda kunna cadiim jee rabbiinu, aylii dhalaa tana namni irra gahuu danda'u hin jiru, haanuma ta'u. Ammoo arraan booda ammoo ammaas akkas hin godhin, Finfinneen jira jettee Finfinnee irraa isin baafatiin, kalee Adaamaan jira, San'aan jira jetteen, wanni jira jetteen Adan irraa ammaas San'aan jira jetteen, San'aan irraa ammaas Adanin jira jetteen, Adan irraa deebiteeti Itoophiyaan jira jetteen, Itoophiyaa irraa deebitee Baardaariin jira, Baardaar irraa. Yaa akii, dila kana hunda hin barbaachisu, lafarratti haa walii gallu, lafarratti haa fidnu ji'aa yeroo hundaahu. Insha Allahu ta'ala viidiyoo kanatti aanu waan bareedaan akka as baatan sirraa eega. Akkasumatti egaa obboleessa kiyya, wanni ismee kottu as deebiin jaaga sillee dararee nuti ayizoo jennee si jala dhaabbachuu jirra, silaa taa'ii siin jennee suma dandeenya. Ammoo jaartii fi hogguu hulaan baate xaaqaan jala biyyi waan juu waan Oromoon dur nu barsiise sanumarra dhaabbanneeti fiigi siin jechuu jirra. Humaan qabu, horiin narra dhumees boruu deebi'a. Inshallah hin gaddin obboleessa kiyya deebi inshallah amma Finfinnee si eegu jirti dafiitti deebiin siin jaa. Okay hayyuu hoo maaltu isii aarsa? Hoolaan kunii fi Sa'iid garaagarummaan qabanii jechuu jirti. Allahu akbar. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hoolaa cinaa nuun keenye barakaa ilma namaatiif kenne Rabbiin maal jeen inni jaacilun fil ardi khaliifa dachii tanarratti nama khaliifaa ta'uun uumaa jeen ibna Adam maleekoonni cuftinuu أتجعل به من يفسد به دماء ونحن نسبح لك ونقدس لك يتين ملائكوني غرغدان تكا إسان عاصين ربي خين يا ربي نموت والقدر والجنك جارسا في جارتي واللي والقد والرديقة ساني فجاسة وسي عارسو مرة أمو بربادة نتوسيف جينيا نترى خزا دمي أفر سي سجودان كسجودة إيغا أممي فرمتو سجودة تكامتا ولنفودني جري هاي نتيتو سي سجودا ربي خنيا سي عبدا نتو سنجينيو لكن ربي مال جين دي بساس الله لامي إني أعلم ما لا تعلمون وان إسنين بين بيخ يا ملائكة خيا تمام دي بي ربي سبحانه وتعالى ابن آدم الرسول ما خاي شوف مسؤول ما قدو سوانو رخايف عن عامر نباسوفي هرير عدن قدو راف خلطت جرتي دبيتنا أنا هدول التعرف قلت فيديو سن سلا يوتيوب سن سنودم ده جلاينا كفيديو سن دكونغرتي وان سن خيس هايون أكز يجون خلط أكملت هولا في المنا ما خنياتي دوب والكتة يسيت هولاني سكو چتا كوبارا جيسا بعد يناتيت سيدس بكتا كسميان كوجر جان عربة دربا فيها كتا خرايسي جارتي ساتي exact هذا المان ساتي بربادون مسؤول ما إسرة جرت مرمسات ربين إسرة تقافت سنيفي فيك خراب رات اللي فرودو جارتي ساتي سمية أكاتي في هيو أكاي سيف جارتي تو سيف جارتي تا خنافو سمية هيو كومنتيلتي أصلي أركت وكيو بو وصابي سجل سيخاوس ديبسانتي حكم هله جلونتين حكم هله بجلونتين ديبسا بريدو ديبس ياداس يادا فؤتما جي وني ني بربادو على قامتي ورابيسامتي هوريمتي المناماتي المان إني دلي في جارتي إساتا يرو ديرتو وجتورتي أنا ما لقيت نتوك جتشيسان لقيت نتوك أيو وأنا كنا خنصرانين الرامبوداس وأنا كنا خنتين ديبين يا ربي جارسخية نجيان بيسن رانا قال شيء لفتي إني ديم لفرقنا فيديو رتها سويت ترى ليه جيسم وأنا نيجو بتاعك أرومياس لاجر سيسنا فنسنجي لكن بتاعك لاجي خنين جبوت صنعاء ترى سنين قال سيسا أنا بقطع خرا بقطع مرة هندو في أنا وربي خناتي جي وأنا فنا مرة دنديتي كبوداف لفسني لاجي ده كسلا أنا ما فنا مرة بيني بقصنون دو سلا دروفنون أسين كقلت موسى سيني نتي سلا بقى تيسيت جاسقتي في دعائي قوتو هوري وجين خيسابو هولا وجه وركت تيسيتا سماي هايو والله وافقت هذا اللي فيديو خنا أنا نلني سينجو ودن ديس فولي يوتيوب جلا جاسقتي ورك ما سينجا خنافونا مهتو سؤال داوتوني كومنتي تيتيس لالو تنجرا خنافو داوتوتا فردوتا كياسو سنتي ديريسو يا دايسان نو سني في ناس ديبي غا garaagarummaan hoolaa kanaa fi Saayidoo maalidha? Kanuma qofa natti hima. Inni garaagarummaan hoolaa kanaa fi Saayidoo maalidha? Hoolaan gaafa margatti agarsiistu bee jechaa dhufte. Saayidoon immoo Sumayyaan hoo afaan isii mooksitu akkanumatti bira deemaa jirta hoolaa kiyya. Jirtu gaa kaayyuun barakinaa dhugdee duutee jettanii jirtu. Saayidis Baahirdaar deemeera. Osuma kadhadhu. Saayid lakki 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 karaan sun hin ta'u osuma jedhuun didee maaliif nan deema ijoollee koo jaartii koo barbaacha nan deemaa jedhe. Ani immoo hoo deemte barakinaa kanan dhugaa lubbuudhaan nan argattuun jedheen. Maaliin godhare? Nan dhugaa ture. Ramadaanaan sheexanootu hidhamee sheexanni hidhamtee jirti kaa wanti na dhibu ugi ugi hayyuu hin sodaatin wanti naan jedhu hin jiru. Maal qaba isheen takkittiin osoo hiikamtee hayyuu dhugi dhugi osoo naan jettee dhugee osoo dhugee mana yaalaa deeme dhukkubsadhee ciise daqiiqaa 2-3 turu fiigee dhufa ture. Ani immoo ramadaana kanaan sheexanoonni hin jiranii hidhamanii jiru waan naan jedhaniif wanti duraan dhugi dhugi hayyuu hin sodaatin si cinaa jira naan jedhu amma garuu hin jiran. Isaayyuu. Dhiisi maatiin kee si jalaa gadda kan naan jedhutu jira keessa koo keessatti. Ani bar wanti na dhibu keessaa immoo ani jaartiin isaa Sumayyaatti ittiin dubbatinaa naan jettanii jirtu uummata qaalii. Ani ittiin dubbadhu kinoo dhiiseera. Garuu amma hojiin ishii sirriidha namittiin sun. Hojuma sirrii hojjechaa jirti sila. Dee jaarsi bar kan ishii qofaa miti jaarsis kiyya bar. Way indoom ishii wajjin fixatanii jiru bara ammaa booda. Akka jalaas dhaabbattanii Sumayyaas akka jajjabeessitan akka bakka san teessu hanqa Sa'id dhufutti komantii jala barreessaaf achitti eegi achitti fursaa haa hiikamu yaadni isaan barbaadan san waliigalteen lafarratti gad bu'anii haa fixatanii. Kanaafuu inshaallah daawwattootaa fi hordoftoota kiyya egaa maatii teenya taatan laayikiidhaan sheeriidhaan nu bira dhaabbadhaa warri maatii teenya hin ta'in ammoo sabiskiraayibii gootanii akka yuutuubii keenya kana jajjabeessitan asumaan isin dhaamna inshaallah egaa tanaan isin wareersina inshaallah hanqa xumuraa irra jirra dhiifama wajji egaa viidiyoo kana malee waan biraa ni dhiisne jajjabaadhaa isin hin jenna diraamaalee fi waan takka takka adda addaatti kan dalagu jirrullee gaa Oromoon teenya irra guddaa diraamaa ilaaluu ni dhiiste olola namaatii fi jiruu namaa qofa jala deemti. Kanaafuu inshaallahu ta'ala mee sanis rabbiin haa fixuun jaa mana hunda keessa jirti rakkoon mana hunda keessa jirti rakkoon mana hunda keessaan dhabamtu rakkoon ammoo rakkoo fiitii fi qaanyii fi warra ala baasu rabbiin hin godhin. Kanaafuu inshaallahu ta'ala isinillee qaanyii teessa warra ala baasu isin hin godhin. Hanga gaa viidiyoo biraa wal agarru gaa kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.